Abshir ummataanuma firiira dukkana boodaan ifatu jira qilleensa hamaa nurraa jijjiira nu waliin jira rabbal izzaani har'as wanni nu rabbiin kadhannu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee kan jirtan nagaa fayyaa jecha alhamdulillahi rabbil alamin nama beekuu Obboleewwan kiyya kan jirtan isin jecha irra deddeebiin nagaa isin gaafadha. Alhamdulillah warri biyyaa ba'anii keessi keenya nagaa dhabullee nagaa qabna jedhee ni yaada. Maaliif jenna akka uummata keenyaa waa hedduun miidhamaa jiru jechuudha. Keessattuu wanti torbee lamaan kana keessa taa'amaa deemu waan addaati. Maal jennaaniin uummata keenya hedduutu akka nurraa fixaa jiranii, uummata keenya hedduutu akka nurraa miidhaa jiranii. Dhugaatti amantii Islaamaa tuqan jechuun hedduu ulfaatti jechuudha. Mootummaan kun deemee deemee waan wal ficcisiisu wal ficcisiisee waan waliin laaqatu waliin laaqatee umarra dhuma isaati natti fakkaata. Maal jennaan an akka natti fakkaatutti dhuma isaati. Dhuma isaa rabbi nu agarsiisu. Maaliif jennaan dhugaatti gaafa amantii Islaamaatti harka naqatu waan hin taane keessa seenaa akka jiru osoo of arge baay'ee xuruudha jedheen hubadha akka mataa kiyyaatitti. Alhamdulillah rabbil alamin amantii keenya amantii dhugaarratti dhugaarratti irratti dhugaarratti du'a namni keenya maal jennaan masgiida keenya jechuun waa hedduudha. Masgiida mangistii miti kan ijaaru nuti. Masgiida mootummaan kamuu ani masgiida ijaaraa argee dhageesse argees hin beeku. Uummatatu ijaarrata masgiida. Uummata musliimattu ijaarrata masgiida. Okay, masgiida kana gaafa nurraa diiguuf qophaayan kana maal abdataniiti? Dhuguma uummanni Islaamaa hin ka'u jedhaniiti moo? Dhuguma uummanni Islaamaa masgiida ofiitu jecha hin wareegamu jedhaniiti moo? Kunis gaafii namatti taati. Maal jennaan nama amantii ofiitu irratti jabaadha. Garuu gaafa amantii Islaamaa tuqan hedduu ulfaatti. Hedduu ulfaatti. Gaafaan osuma argan masgiida itti dhaabatanii boorataadhaan diigan ni ulfaatti. Keessa namaattu gubata. Ernoo keessa namaattu gubata. Torbee lamaan kana keessa namni keenya warri nurraa du'eef Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Fayyadummaan isaan irratti du'anii hedduu namni kamuu kan barbaadudha osoo argatan osoo argameeyyuu hedduu namni kamuu kan barbaadudha. Hin milkaa'u. Karaa amantii Islaamaatiin erga dhufe hin milkaa'u. Hin milkaa'u isatti fakkaate yeroo duraatiif hin milkaa'u. Mangistiin keenya gonkumaayyuu karaa amantii Islaamaa kanaan ni milkaa'a jedhee dhufee harka erga naqate uummata keessa hin milkaa'u. Dhuma isaa Rabbi isin haa agarsiisu. Wallaahi yoo akka uummanni boo'ee himimmaan boo'ee Rabbi isa haa qabu jedhu kun hin ba'u. Inni dhugaadhaan boo'a uummanni keenya. Dhugaadhaan lafa qabatee boo'aa jira uummanni keenya. Hin milkaa'u. Reefu waan hin taanetti harka naqate. Reefu waan hin taane qabate. Reef ilaalchi inni uummata keenyaaf qabu waan akkamii? Zooree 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 qaata gandaan qaata maarreen qaata ani baalee hoo dhaqee qaata ani maarree yoo ta'e jedhaa dhaqeet har'a mee jechoota inni duraan dabarse ilaala. Maal akka keessa dabare inni kun maal akka uummata irratti gocha akkamii yaada akkamii yaadaa ture akkana har'a dhumarra garuu amantii Islaamaa keessaa harka naqatee uummata keenya ficcisiisu. Biyyaansa namni sa'aatii meeqaaf salaataaf akka qophaa'anii fi sa'aatii meeqatti dhukaasa akka irratti banan argitanii jirtan hundi keessan jechuudha. Kanaafuu reefu waan hin taanetti harka naqate. Inshallah ta'ala obboleewwan keenya warra nurraa du'an Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Shahiidummaa kana nama osoo argatee hin barbaanna, ni hin feena. Garuu hundi carraadhaan argatu. Hundi hin argatu carraadhaan waan ta'eef. Kanaafuu ammas har'as borus iftaanis abbaan callisu hin jiru. Namni rafee bulu hin jiru. Adeelamnu miti addunyaatu beeka addunyaa. Addunyaa waan kanarratti raftee bultu dhugaa dubba. Masgiida jechuun ruuhii keenya. Masgiida jechuun waa hunda keenya. Amantii keenya jechuun waa hunda keenya qabattee of kennuufii dandeettudha. Kanaafuu dhugaa dubbachuudhaaf mangistii nuti harka homaa walirraa hin qabnu. Namoonni tokko tokko miidiyaa kanarratti waan hin taane haasayaa, afaan darbataa. Baada ammaa kana keessatti nuti uummanni keenya rakkoo keessa jira. Waan biraa haasa'u dhiisaa. Warri waan biraa silaa qabtanis, warri akka biraa haasoftanis, warreen immoo osomaa argitan deemtanii waa'ee gandaa haasoftanis, waa'ee nama du'eefaa mataa gaggalabattanii. No. Nuti mangistirraa yoo ta'e malee hawaasa kamirraa rakkoo abbaan qabuun jiran natti hin fakkaatan. Rakkoo rakkoo hawaasa yookiin naannawaatiin rakkoo rakkoo islaama qofa mataa amma nu harkaa nu qabu. Kanaafuu nuti biyya keenyas ni jaalanna, amantii keenyas ni jaalanna, uummata keenyas ni jaalanna. Kana yoo hin beekne nu ulfaatti. Abba namni biyya ofii jibbu hin jiru. Kanaafuu amantiinis lubbuu keenya. Inni tokko tokko afaan darbata keessaa waan taane gadi dubbatu hedduutu jira. No. Wanta akkasii miti. Okay? Taragaagaa waa hundumaa ragaa jechaa yoo dabarfatan rakkoota akka hin qabdu. Garuu immoo yoo afaan darbataa waan hin taane laaqataa qofa viidiyoon kee kun hin badu boruuf ta'a waan ta'e hin ta'u. Amantiin keenya alhamdulillahi rabbil aalamiin nama sarrabsaan jettu, namaanis waa jedhaan jettu, saba biraas tuqaan jettu, nama sajjeessaan jettu. Kanaafuu beekuun hedduu takka barbaachiftuudha. Gadi bu'eennan yaada qabaachuun hedduu takka barbaachiftuudha. Namoota karaan taane waan arge haasa'uuf nu ulfaatti. Kanaafuu kan isiniin jedhamu haasaa isin irratti dheeressaa jira waan ta'eef uummata keenya rabbi rahmata isaanii haa godhu kan irraa deeman. Kan madaa'anis bakka jiru wal gargaaranii gargaarsa goonee fi inshallah rabbi nuuf haa fayyisuu jenna. Mangistii kana immoo rabbi dhume san waa agarsiisu. Maalinnaan hedduu ulfaatti. Hedduu saba keenya miidhaa jira. Hedduu takka hedduu takka hedduu saba keenya miidhaa jira dhugaa dubbanne. Kanaafuu wanti isin dhaamadhu nagaa rabbii aduu gongora qabaadhe dongora kana qabda jechaa komentii jalatti naaf barreessa. Nuti viidiyoolee hunda yoo irra deemnee kan laallu ta'e uummanni keenya imimmaan bu'a. Imimmaan bu'a gattaa'e. Imimmaan bu'a hiriira ba'ee agabuu fi oolee. Maaliif ree? Amantiin teenya waa hunduma nu caalti waan ta'eef. Inshallah rabbi roorroo tana nu haa kaasu jechaa wayya. Inshallah.